Bala sama Kenya bu'aa ba'ii jireenya qabeenya dhabeenya gaarummaa fi hammeenya. What? Afran yeah. Afran what? Afran yeah. Afran hawaasa fi dinagdee afooshaa fi wal dhabdee dhugaa qosaadhaan qabdee kolfa duuta gaggabdee. What? Afran yeah. Afran what? Afran yeah. Afran dirree falmii dafqaan bula humnaan dula sammuun qulaa sobaan ulaa bashannanaaf banaa ulaa. What? Afran yeah. Afran what? Afran morkii jibbaaf jaalala baadiyyaa fi magaala kan dhihoo fi halaala afran seenaa ilaala. What? Afran yeah. Afran what? Afran yeah. Afran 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 Happy birthday to you. Eu dala de mai. Eu dala. Guyyaa dhayyaa dinni moo? Maal guyyaa irra? Gidaadhaan guyyaa. Guyyaa dala de. Happy birthday gidaada. Bagadalate gidaada. Inyaanne irra jiru arra. Inkashakash dimbashabbash dara. Yaadeta gidaada gaafa nuun surprise kun. Lafa galatee gammachuudhaan. Kabajnaaf. Ani profeesarii fi waan ni baay'inaan taaf. Sammuu akkam goonee kabajnaaf. Kabajnaaf. Maallaqa olitti baasneeti. Rakkoon qabu. Keekii. Maal koo qabare waan barbaachisu. an waan barbaachisaa ta'e narra kan eegamu annan kenna. Dhaqee moo gurmuu gaafadha. Ma inni sollaata marra itti mate akkuma itti mitin hin gammadayu. Daddafi dhaqee. Yaa profeesarii yaa profeesar. Akkam taalaadha moo gaafu keekii keenyee fi asi gaafu. Tole akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa. An gurmuudhaa seenaa jaalalleewwan lamaani. Kabajamtoota Happy birthday to you. Happy birthday to you. Guyyaa dhalootaa gaarii. Guyyaa dhalootaa gaarii. gift. Hojii akkan jiru beektamoo hin beektu. Hojiirraa akkan jiru beektamoo hin beektu. Oduun qopheessaa jira. Istuudiyoodha moo? Hojiidha. Istuudiyoodha moo? Shi maaliif na jeeqxa? Tole maalumaaf na jeeqxaa? Naangallee naan jechuu barbaaddeeti. Eega yoomii sobuu barbaadde? Namatu du'e moo? Maaltu maal ta'e garam haasa'u jirta. Sagalee mararoo dhageessisaa dhufummaan nama maaliitu du'e? Hin beeku naan jechuu barbaaddeeti. Lakkii guyyaa naadhaa guyyaa maal akka ta'e naangallee curuma naagalaan jiru naan jechuu barbaaddeeti. Hin qoosin kaa. Hin qoosin. Maal qorraa dhiisii. Osoo beektumaa na gaafatta. Amma waan ta'e natti himtamuu narraa baata. Waan ta'e sitti himaa. Yoo sobdee na yaadachiisi naan jette guyyaa dhaloota gidaadhaati har'a. Happy birthday to you. Guyyaa dhaloota gidaadaa? Gidaadaan eenyu ture? Gidaadaa isa kun? Naan jetta. Gatillee naan jetta. Dhaggeeffadhu meel tokko. Gidaadaan dhalate? Gidaadaatu nu dhalate. Gidaadaan dhalachuun jireenya koo wajjin maaltu wal qabata? An hojiin koo maayini giifti? Giifti hojiin koo maayini? Dhiisii akkasiimaa lakki akkasiimaa jedhe. Gidaadaan obboleessa kee miti. Ambar gidaadaan akka obboleessa keenya ta'e beeka. Keessa ba'i dhugaa siin jedha. Akkanan gidaadaan nama raru. Keessa darbee barnaan obboleessi. Giifti. Keessa ba'ee immoo. Harmee immaa afaanaan jedhee beekaa bar. Dhiisi. Obboleessi kee kun osoo gammadee immoo gammachuun isaa gammachuu kee miti. Maal dogoggorte beektaa? Obboleessa tokkittii hin qabaan. Reediyoo koo qofa. Ila keessa baheetu funyaan keessaniin akkasitti dhaabatu kuniyyuu hangafaaf quttisuu isin wal fakkaatu. Tolesh! Ata'u bakka. Haala ta'u ree. Maaltu haa ta'uudhaan?
ayyaanessa kabajnaaf qarshii keekii ittiin binna, aayiskiriimii ittiin binna, kuukisii ittiin binna, duungoo lakkoofsaan ittiin binna. Waanuma qabdu 50 100 siiniin jedhu. Haga qabdu nuke. Giftii ko. Ko. Giftitti. Giftule. Giftuu. Ko. Gara lixxee ilaaltee zayitiin hin jiru. Amma iyyuu lixxee ilaaltee beektaa? Soogiddi hin jiru. Lixxee ilaaltee beektaa? Xaafiin hin jiru. Agabuu jiraanna akkasiinu. Maaltu dhooqqisan? Nama fakkaadhaa? Hin fakkaadhu. Maalirraa dhufa kun nyaachaa jira? Maal jedhamu? Keekii bakkeedhaa baannee gaafa gallu meemma? Ituuta akkasiin baatte. Namni kanarraa sitti yaa'ee isin ilaalu maal ta'e namni maal taatanii nuun jedha. Maa inni yeroo kana waan akkasii baatanidha. Saba keessatti of gurraachessuudha kun. Saba gidduutti of gurraachessuudha. Dhuguma naman fakkaannu isa jetteefillee dhugaadhaatiin kuni naman fakkaattu guyyaa keessatti aljaa nyaatta sila. Akkamiin nama fakkaattee deemtare? Jechatu eegalee. Waltajjii miti. Amma bakka kanatti waliin danqinu waltajjii miti waan ta'eef. Amma isa zayitiin hin jiru, shiroon hin jiru. Soogiddi hin jiru jettee isa nu danqitu kana dhiiste. Garuu maal qaba? Zayitii malee ittoo guyyaa lama zayitii malee hojjannee osoo nyaanne maal taara nafsi? Yaaduu keessa dabarteetu ati. Naa ba'i. Hin kaffaluuti annaa ba'i. Qarshicha moo naa kennitaa ilammoo. Hin kaffaltaa? Hin kaffalta. Maaliif yoo jettee immoo? Seera ittiin bulmaata mana kana keessa tumne nuti wajjin teenye si wajjin dhaga'uu jirtaani yoo namni tokko gadde isa wajjin nutis gadduu yoo immoo namni tokko gammade anaaf si hunda keenya dabalatee wajjin gammaduu qabnaa jenneetu seera mana kana keessatti tumne jira. Sababa kanaaf maallaqicha yoo feete haati yoo feete eessaayyuu fidi hin kaffaltaa. Jennoo godhumaa sitti immoo isa keessa deebii hin qabne isa xumuraa. Jireenya koo wajjin wanti wal qabsiisu hin jiru. Kanaaf hin kaffalu. Garuu baraadatu balleessi mana kana keessatti isin wajjin jiraachuun kun anatu isin amanii nama isiniin jedhee isin wajjin jiraadhani. Isin uummata akka balleessin anatu balleessaa qaba. Dhiisin kaffalii. Gift akkam bareedaa yeroo boossi. Profeesariin irra gaafa balbala banuuti. Keenti nyaachuusaa. Mwanti konto yoo kufeera koo guyyaa dhuftu sanatti lafa yaa'u agan galati ma barbaadu. Baruu meetanii yoo dhufeera lafa wala. Dabi. Happy birthday. Asa galeen qotam laata. Guyyaa dhaloota gaarii. Birii baay'eessa kennani. Surprise. Adide? Maallaqa siin kennu naan jedhee. Akkam? Kottume? Akkam jedhu? Siin atime maal caaltu mana kana keessatti maal hinyatti akkamitti fulaata mana kana keessatti guyyaa dhaloota Profeesariin kabajantaati ati hirree kana yaadamooti maalati akkamitti akkasitti hin namarraa dhumarreen kun ankoos waan sidi bu'aan koo hin keecala ture amma laafaa mi waan ta'e laati akkamitti guyyaa dhaloota Profeesariin kabajnettati si immoo kan seeraan kabachiifte mana kana keessatti yeroo hundaa ituu seera kabachiifte mana kanatti olaantummaa seeraa akabajamu itti malee yeroo hundumaa guyyaa tokko si olaantummaa seeraa mucaa gurbaa kanatti kabaju kaasee argeen beekan. Wal miidhuun qabnu jedheeti malee aan seera buusnee lafa keenya san fayyadamu wallaaleeti miti. Garuu maal goonaree mucaan kun mataadhaan dhisee miilaan yaaduu qabee jira. Har'aan guyyaa sadaffaa isaati. Maallaqa siin kennu guyyaa sadaffaa wayita sadii na dhoggate. Maarree hirree keessatti fayyadamuuti. Abbaa hirree dhooteeti. Atoo hirree qabda hin dhummooti sirraa. Hin dhangala'ooti nacca'ooti. Tasgabboofta. Hinnuma sirraadhuma kun. Tasgabboofta. Kun sirraadhuma. Raame mee bal'isnee yaadnu jalqabarratti.
bal'isnee yaaduudhaan dhufa waan tulluutu. Piroofeesariidhaaf hin kabajnaatti. Beekaa keenya. Tasgabbooftaa. Akka hayyoo fi hin godhin. Adeemsa. Waltajjii gubbaa teenyee jiru. Piroofeesariin amma yaadi. Gidaadaa jechuun birthday isaa kabajnaa fi guyyaa dhaloota isaati jennee hin kabajnaa. Kabajuu fi qabna. Kabajuun keenya dirqama. Wal xumursiifnu. Dubbadhume maal dubbatu? Mee dubbadhume. Mee dubbadhu. Neen kabajaafettee qophoofnee waan hundumaa qopheessinee kabajneef. Naa kabajeen obboloota koo akkam akkan hin jaalladhu. Hin jedhaa. Hin jedhaa maan jenne. Inni ifnammoo hin kabajnuuf ennee calluma ennee teenya yoo hin dhufe. Maali obboloota hin qabu bara kana keessaa namoota na jibba. Hin jedhu. Maan jenne. Hin jedhu ammas calluma. Hin godhaa amma lamaansaa. Yooti kabajjeefis dhimma isaa miti. Yooti dhiisteefis dhimma isaati amma. Maal jechuudha? Piroofeesariin dhimma kanaan qabu. Gidaadhaan amma kitaaba isaa baattata ijooru malee maal beeku? Isan dhaga'i inni sammuun isaa sirrii miti siin jedheera. Gurbaan kun fayyaan qabu. Hin dhaga'i waan inni siin jedhe. Galu. Gurbaan kun nu wajjin jiraachuu iyyuu qaba. Galu. Hin dhaga'i kana. Yaada gaarii. Yaada bilchata. Yaa nama barate kana. Nama barate jechuun yaa isa uummata keessa oolu yaa gaazexeessaa kana. Sammuu kun jireenya daqiiqa seekendii gidduutti ani hin kabajuuf. Ani kabaju. Ankara koo hin kabaju. Gara keetti deebi. Dogoggorteetta. Dogoggora uumaa jirta gara keetti deebis. Gidaadaadha. Dogoggora. Piroofeesarri nama sana hin kabaju. Maalaaf maqaa ciree dhangalaafnee lafatti balleessina? Hin barbaachisu. Hin kabajuufi. Angara koo hin kabaju. Hin kabajuufi. Hin kabaju. Hin kabajaniifi. Hin kabaju. Anatu joobaa wajjin mana kana keessatti jiraata. Anatu balleessisii wajjin jiraachuun kooyyuu. Dhiisaafi. Gaafa isheen boossu baay'ee natti dhagahame laphee kootti na dhagahame. Bu'uun qabdu ture. Yeroo isheen achitti natti dubbattu baay'ee natti tolee keessi kootti gammadee piroofeesara gammada jedheentu nagaruu amma gaafa dhufee yaada kee fudhu keessa koo jijjiirte na qabbaneessite qarshii koo boorsaa koo keessatti hambifte. Beekumsa qaba. Beekumsa. Sammuun kee moo? Na bukkee ture hundumaa. Sammuun kee maal tokko tokko sammuun kee sammuu koo na caala baay'ee sammuu koodhaan oli sammuun kee nama cimaa. Akka kanatti yoo na bukkee turte waan si barsiisu baay'een qabaa. Beekumsa qaba. Beekumsi jiraannaani. Beekumsi guutee gaafa sirraa dhangala'u akkasitti yaada jijjiirsista dhaloota. Beekumsa barbaada garuu immoo akka nama tokko boo'ichi ishee natti dhagahame. Si gaddisiise. Gochuun qabnu. Ani dhiisi gaa ani immoo garaan laafaa. Yaada kun jira dhiisi. Dhiisi boori. Yaada kun jira dhiisi. Dhiisi itti walii galee irraa manu. Kanaafi. Maal kabajuu hin kabajnu? Hin kabajnu. Afeera yoo ta'echi. Gaddisiisteeti malee. Dhiisi kaa dhiisi. Dhiisi garaas nyaatti. Jijjiirta dhiisi. Yaada kee jijjiirta dhiisi. Sitti meeraa ansilas nitti meeraa qarshii koo naaf ibsa. Humnaan goota miti fidaa qarshii koo. Tiksee matti ramadanii reettiidhaan jenne malee maqaa ishee nama amma kun mana buufee afaan. Dhalli namaa maali? Jalqaba maaliin jiraata? Dhalli namaa jechuu danda'u beekumsa. Garaa fuulaan maal godha? Sammuu guutuudha wanti guddaan. Maal godha? Inni beekumsa gurguru sun dubbisu achi taa'ee laagaa bana arraba guddatanis nama iddoo isaa hin taane maal godha? Kana beekumsa jechuudha. Wanti guddaan maalidha? Beekumsa wanti guddaan beekumsa jechuudha. Dhalli namaa asitti nyaatu yoo ta'e asitti nyaatu maal godha? Maal godha? Namni foon maal godha? Duuka lafee qabaannaan hin gaa dhalli namaa inni guddaan sammuu ofiiti. Sammuun ofii soorachuu qaba. Nama keessaa banne jiru.
Nu cabse. Nu qaanessi. Hin qaanofne maal. Waan ajaa'iba! Waan ajaa'iba! Maal sii goone? Maal sii goone? Anaaf sii lola walirraa qabna moo maala qaaneessite? Amma garuu ani giifti maarsiin jechuun barbaada fedhi garaa kootii maseeneera. Wanti guddaan sammuu amma appetaayitii sammuu kootiitiin ni bana adaraan nyaadhaan cufeen dharraadha. Gidaadha. Ammoo dhuguma rabbii waan isiin godhaa jirtan kun naan galleedha moo? Nan galchuudha moo? Dhimmarraan qabuudha moo? Maaliin guyyaan hadhaa guyyaa maalii akka ta'e hin beektu moo? Gidoo. Guyyaa dhaloota keetiitii bar hadha. Har'a dhalatte bar. Ayyaana keessiif kabajaa jirraa bar. Ilaamee maa keettee humna na fuutaa? Humna na fuudhaa hirtaa? Ilaamee inuma hoolladhaan jiraama. Eewusu si kadhatee. Naa kabaje dheeraa? Maaloodha guyyaan dhaloota? Naa kabaje dheeraa? Waan minyaa'aan jaalladhaa, waan dhandhama minyaa'aa qabuun jaalladhaa jettu malee ani Gidaadha. Edaa ijoolleen dhugaa naan jedhaa turanii. Si qaaneessa innoo tole siiniin jedhu isa naan jedhan santu sirrii ta'e. Maaloo gidaadhaan awwaala. Anumaaf jedheeti tolee naan jedhe. Ayyaana kabajna. ganaan si awwaalaa? Zichi qotee si awwaalu? Bar ila sagantaa kana sii qopheessuuf waan ani hin ta'in tokko hin jiru. Fuulli namaa ijji namaa na nyaattee fuulli namaa na gubeeti. Dhugaa sin jedhaa gidaadaa kun. Isa maallaqa keekii ittiin binne, isa aayiskiriimii, isa kuukisii ittiin binne sagantaa kana sii qopheesse. Maallaqa ijoollee irraa walitti qabeeti. Maaloo adaraake? Ilaamee warra ilaa asirraa na hirtaan sittiin fakkaanne malee mee asuma irra na taa'aa hirtaan. Maali beekumsa itti fidattee dhuftee gasillixiniyetti. Ani mee kireemicha kanasi keekicha kanasi an keekii nyaachuu bineetuun karameellaa tuutuu na argitee beektaa hin fedhu waan mi'aawu hin barbaadu maaf galma koorraa na kaachisa. Ilaa keekii kee kanasi kireemii kee kanasi yoon taa'aadhanitti olii galanii si nyaatanii fudduu dhaqiiti isaanuma wajjin. Yoo lakkii jedhanii akka qalbii qabaatanii si didanii atumti gola keetti fudhadhuu galee lubbuu kee baasi malee anamma soorata sammuu koorraa hin jira. Gidaadhaan maaloo nan saalfachiisin. Maaloo ija ijoollee fuuldura kanatti nan gatiin maaloo. Gidaadhaan na awwaalisiin jedheemi. Na awwaali. Maaloo dhiisi. Amala keellee hin beeka durumayyuu akka ati jalloo jallataa taate hin beeka bareechee beeka. Garuu ayyaana keessin kabaji. Ana giiftii tana kabaji. Obboleettii ta'e haadha ta'e obboleettii haadhoo kee. Maaloo adaraake. Ilaa na kabaji yoo jechuu barbaadde gaaffii mafaan tokko na kabaji yoo wantichi jira ta'e ilaalee wanta ogoon garuu kun wanta hin taane raawwate osoo maal jedha galma kee ga'uufi wantoota mimminyaa'oo fakkaatanii wantoota urgaa'oo fakkaatanii bifa tolanii karaa kee irra ta'an dhiiftee darbuu qabdeedha. Galma kee ga'uudhaaf ani immoo galma qaba. Egaa mee yaa seexanana bifa gaarii fakkaattee urgooftuu fakkaattee isheen karaa koorra jirtu kuni karaa koorraa naa ka'e. Karaa koorraa. Gidaadaa maaloo na arrabsi rakkoon qabu har'aaf na arrabsi. Isitti dhufnaa guyyaa bira. Deebicha rakkoon qabu deebiidhaaf. Garuu maaloo adaraaki nan qaaneessin ijoollee kana fuulduratti nan qaaneessin. Paaraatos maal jedhee dhagaatti fincoomnaan dhagaan akkuma dinnatti jirra itti. Eessa dhaqu maqaa namicha kana dhaga'uutu gurra na duchuu jira. Maaloo ambar si kadhachaa hin jiru kunoon si kadhadhaa jira bar. Maaloo gidaadaa maaloo gootu. Ayyaanuma wajjin kabajnaa gootu. Anumaaf jedhiiti. Gidaada. Lakki. Maaloo dhiisi. Tolee naan jedhe. Maal jalqaban tolee si jedheem sokkii jedheera mal.
Didugiti. Galazo. Galo. Tunis. Galo. Si. Itume. Achiin gortee naannaa qaba jeeni soo gidduu mataa hin dhalatu. Kan qarshii baase hoona atachiin goynaa kabaji. Kan qarshii akka calbaasan. Man rukute. Siree. Rukute. Si balate. Hinne. Maani. Rukute ilaali magalasin mataa ishee galme. Igaatti. Igaatti. Urra rukute. Barbaadu naan jedhi kabajinaa jedhi. Maasoo sila garre. Kabajinaa. Wanta Kabajinaa. Qarshii kan. Ansila lakki ansila yaada keetti galeen ture. Kan nu ajjeese si mataa keetti. Kottaase. Kotta waa jira. Waan goonu jira. Kottaase. Nyaate. Hiikau. Kana naakai. Yaada gaarii. Sir yaada gaarii. Yaada gaarii. Akka kan amman kabajattu. Salphaatti qarshii koo lafatti balleessita. Salphaatti qarshii koo balleessita. Laakuni kanatti qarshii meeqa akka ba'e beektaa? Akkamitti akka dhufe ija oduu meeqa odeessee akkam fide beektaa? Akkamitti oduu yaadda? Hima didduu jedhamaami. Hin kabajje moo hin kabajja haayila. Guyyaa dhaloota gaarii. Profeesar. Guyyaa dhaloota gaarii. Guyyaa dhaloota gaarii. Guyyaa dhaloota gaarii. Guyyaa dhaloota gaarii. Tole dhiifama. Guyyaa dhaloota gaarii. Guyyaa dhaloota gaarii. Tutas gabbooftani. Guyyaa dhaloota Profeesarii. Tutas gabbooftee. Hayya qarshii koo lafatti balleessita. Amma ituu gara ogummaa keenyaatti. Amma Profeesarii wajjin gaaffiif deebii gochuun barbaada. Jalqaba irratti bagaa guyyaa kabaja dhaloota kee geesse jennee akka maatii kanaattis akka obboleessa kee qarshii hundumaa baasee keekii kana hojjechiisettis gammachuu koo sii dhiyeessuun barbaada. Baga dhalatteen jedhe gidaadha. Namni akkasumatti fooloon kedhee gara haadha isaa jaabe. Dhalataa. Adeemsa Profeesar adeemsa. Gaaffiif deebii irra jirra. Interviiyuun si gochaa jira. Areeda keessan akka soqqa keessa. Hirmaattonni tuutas gabbooftani. Garaatu annanna dhugee. To you. Happy birthday to you. As tokko mee ituu sammuudhaan yaadne. Guyyaa dhaloota Profeesarii. Anis kanumaaf hin gaaffiif deebii gochaa jira. Dafi immoo. Tole Profeesar maaliif illee kabajachuu maaliif hin barbaanne? Maaliif ayyaana dhaloota kee kanarratti gammaduu hin barbaanne ati mee? Shaqalaa ati xinnoo gara fayyummaatti dhufaa jirta. Biyyoota baratan keessatti namni dhalachuudhumaan gara haadha isaa keessaa ba'uu duwwaadhaan hin dhalatin jedhama. Atama sababii dhalatte haati kee ammoo hoosistee si guddifteef nan dhaladhe seereetti. Ituu tasgabboofteeti. Itti fufaas. Namni tokko dhalachuudhaaf ulaagaa yoo xinnaate 9 guutuu qaba. Yoo akka Sookiraatis faatti dhalachuu barbaade 10 guutuu qaba. Maal jechuu barbaade biyyoota guddatan keessatti namni tokko waggaasaa kan inni kabajamu seenaan hojjete irraa keetti. Maaliin hojjedhe? Reefuun tokko keessaa 0.5 hojjedhe. Isheen iyyuu maal karaa beektotaa irra bu'ee deemuu qofa. Sayyuu ammas haasamu. Abi cuqqaali. Cuqqaali.
Semmuun qarshii amma kana baafne. Sookiraates wajjin walitti bu'aa. Sitti dhaga'amu. Oshoo wajjin walitti bu'aa. Sin dhaga'amu. Adeera isaa. Maaloo Itti dabali. kan dabala. Itti dabali. Asiin baasa. Itti dabali. Gurri keenya boqochuu Itti dabali. Gaara dabali. Meeqaan gubannee dandeenya? Asiin dabali. Qarshiitti baafne. Nambalee. Tajaajilneetu bare maal sinuu barbaanne. Matu balleessee beekaa. Aduume keessa jooreen fide. Qarshii kana. Dubbata gam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Suuraa. Bilbilli keenya si jira. Suuraa kaasi. Anajin. Kasih. Kaasi. Oi, Anajin kasih. Kasih lah. Gali. Kasih.